Abdiin jedhamu maal jedhee iyyuu sijjammar. Dhiisi boon Waan irraa fedhe jedhee haa jedhu dhiisaa, nurraa dhiisaa, abbaa waan barbaadu. Namni zamana kana akka ati itti ciistu, akka ati itti dhaabattu, akka ati itti nyaattu yoo naasiin ittiin tolu zamana kana rabbi akkana godhe qiyaamaa na fakkaate. An saalfadhe du'e Warri sijjammar. miidiyaa kun Wallaahi nama. laasiin. Wallaahi saalfadhe du'e. Maaliif saalfatta? Zamana kana keessa jiraachuu kiyyatti baay'ee gadda. Maa? Zamana Namni 452 kun mee copy linkii. Sila uummata nama 1,100 wayii. Manarraa fuutu Nagaa jirra jaatanii akkamati galata mangistii Rabbi. koo. Jirra wallaahi dhoko. Hin bannemi. Bara haaluma dalagaa kanan nu balleesse jaatanii bakka itti bannellee hin beekame. Ah! Hayaat galatoomi. Akkami nama toltanii dhugaa wallaahi laazim. Silaa guyyaa mara wanni nu jettani akkanumatti tottollee dhufnaa mi gizee marayyuu. Akka nu hin banne silaa barbaaddanii bar waa nutti roobsitan. Ofitti maa moobaayila barbaaddee boo'u jirti maal? Bannaa ofitti qabiimmee. Eenyuun ofi qaba? Haadha shanii ofi qaba? Kunoo. Maamii Hin saalfatti, hin saalfatti. Hin saalfatti. Nu nama Akka akka mataa gurguddaadha. irra kaawwala. Amiin amiin amiin. Jazaakumullah khairan. Kanuma caalaa Rabbi yaada muraada isinii haa guutuu har'a. Eekaa daasporaadha jaatan abdiin beeytaame. Bar biyya galee kunoo biizinasa hin beeytaame, biizinasa faa dalagaa karaa kana jiran. Mee namni 500 kun hundi Wayi keessan Oromoo. follow na godhaa, na follow na godhaa, warri follow nan godhin. Ahaa, mana kee irra teettellee ta'uma kan kee boottaa. Dhagaa waan isiin jettu hunduun garas saafachuu haadha qabdaa. Silleen godhu, analleen godhu, na ilmaan Ana kee nan guddisaa godhini jiraami. ana nan godhan. Ilmaan kee maa siin goone si godhaa Maana jira. godhan. Jechuudha. Kunoo marti nu si godhee La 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 jira. la. Marti akkamiin nama godha? Ijoollee. Wayii kushiinaa keessaa balleessaa bar irraa fuudhamaan cuf irraa fuudhiti. Follow tolchaa mee namni 500 kun hundi keessanuu. Akkanumatti wal biratti isin arguu feenaa. Galatooma. Tolchaa kaawaa push godha. Push godha hundi keessanuu. Jaartiin kee ijoollee eessaati? Inni biyya kiyya beekee na fuudhe, isin maal gochuu gaafattan? Ani ijoollee Baaleeti, Roobee. Mangistii qaalii. Naman block hin godhini. Blockii miti mute godha. Indee ati ijoollee eessaa jennaan? Hima baddee bargaa hin baddee. Ee bar biyya galee dhufaa jira. Nagaan sirkaa badu. Bakka dallaala taatee iyyuu dhiisa. Waan haaf iddee dhufuu dhabde bannaati. Dallaa. Taa'i nyaadhu Asitti si eeladhaaf barbaree maalii kana dhabnee rakkanna waan ta'eef. Barbaree fi dhadhaa kana dhabnee rakkanna, wayi kana qofa waan biraallee waa hedduu nu fidda silaayi. Maa takka dhiyoo tana nan dawwaltee anaa maazarii bira jiru akkanatti kun hafuudhaaf hedduu malee naan jette. Takka takka jettee bara sanuu takka si dawwale. Kan ammaa isima fakkaatti nan fakkaate. Ati maaliif na dhiisnee San siifuma sitti erge. Saabsuudaa gaafattu san siifuma erge siin jedhaa. Namni tokko waan hin taane agartanii blockii. Jarana jaartii wayita nu bira jirtu narrabsinaa, wayita kaa wayita isiin adda isinii dhufte waan feete wal godhaani. Amma garuu nu biratti hin tuqinaa, jaartii. Bakka biraatti laalladhaa. Akkasuma mi jaatanii abdii. Uummanni commentii kun beekta, wallaahi namaan garuu beekta garri isaa yaan. Bakka kanaa dhufanii waanuma fedhan haasa'a, waan itti dhufte haasa'anii maal godhanii walii wal. Haay haay haay. Aticha maal obbo? Galatooma. Maashaallaa jedha uummata, maashaallaa jedha qalisa. Godhaa jirtan. Maashaallaa jedha gaa, isin waa jettanii nama waa nama hin jechisiisinaati, maashaallaa irra jedha ijoollee, maashaallaa jedha. Commentii ilaalaa. Gaafa akkana bara jaarsaa fi jaartii wal biratti argan maashaallaa. Laalaan jiru. Waliin isin haa bulchu jedhanii Bareedu. lama ta'a sadii ta'a kaa jedha. Bareeduma jettamu onni jettamu. Onni badhabaaf malee. Jaatanii sila maalumaaf makiinaan irra noofne uummanni kunan. Wallaahi bar commentii dhiisanii osoo makiinaa faa namarra oofanii beeyta akkasii silaa bar. Laala akkanumaan bade faanaan jedhan malee na yaadan argeen. Mee guyyaa akkana inni deebi'ee kana bannaati giftara as keessa hin jiru hunduu kam akka kiyyaa xabbashaadhaasi. Warri giftara as keessa hin jirtaniisi na jala fa'aa waan Hundumaa dhufne. ofii kennaa yookaan waan kana. Maal ofii kennitu hin dandeessu ofii. Dhiisi ofii kenna. Moraali makiyyaaf ofii kenna. Hin danda'amu, hin danda'amu. Laalu Hin qabin aanan jedhe. Koomantii dhiisnee jira, rakkoo hin qabu. Oye, Miskiinas. Aboo guys, warra as jala jirtan giftaroonni hin jirtanii billaa aleek. Galatooma. Wallaahi, wallaahi, waa kennaa maalii kanneen hin barbaadu, garuu an zaahma arrabaa waan hin taane koomantii wayita barreessan namni hin fedhu. Naa kennee naa kennuu baate an maal godha sila? Dhiisi, hin laalinii hin Nama laalu. sadi Amma namni godhaa koomentii. barreessaa jiru, dhiisi, homaa rakkoo hin qabu. Waan feetan barreessaa Si muyyuutiin koomantii bulookii duukaa maa deemtan? Koomantii nurraa dhiisaa. Maashaallah, maashaallah jechaa jiran. Maashaallah jedhamee akkana kun olaala akkanatti isin beeyna bara. Maashaallah jedhaa, tap tap godhaa, copy link godhaa, mucaan kun turtii yeroo dheeraa. Noomuufi. Rabbi isin haa guddisu. Rabbi isin haa kennu, isinitti haa kennu, isin haa kennu malee. Amin, amin, amin. Mul'ataa fi amaan jaartiin mana uffataa dura. Jaartiin qollu jiidhu dura. Warra hin fuudhin Rabbi jaartii isaanii isin haa kennu, warra hin heerumin Rabbi jaarsa isaanii isin haa kennu. Rabbi jaartiin isin hin mokkorii, walumaa galatti. Jaarsaallee Rabbi isin Amin, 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 amin yaa Rabbi. Wallaahi. Ulfaatu Inni guddaan tokko kanaa. Jaartiin nama mokkoroo eegallaan fokkataadha. Beektaa, amaani wanni dura kadhatamuu qabu jedhanii ilmoo kadhatuuf dura jaartii kadhatamti miti. Ee wallaahi. Eegasii ilmoo kadhatan. Ee, dura jaartii kadhachuu qabdaa beektaa? Eega. Yusuf, Rabbi waan mara si haa qajeelchu malee jaartii argattullee yoo isin hin ta'u sin jette. Dura lafa qopheessanii kan midhaan facaasanii. Jaartiin didoo maal jedhee miti, dalagaa rabbiiti tun. Yoo jaartii isinitti yoo Yusuf fuutee ammoo yoo jaartii isinitti waan mara rabbuma kadhadhu, Rabbi si haa qajeelchu waan mara. Obboleessa kiyya laal sadeetu sakeetu. Sofii baane, inshallah, inshallah, rabbi si haa Rabbi si haa kennu. qajeelchu. Du'aan argadhu akka shani argadhu jette obboo tokko as jala. Inshallah, shanii miti, bakka takka rabbi 10 si haa kennu. Wallaahi, wallaahi. Namni baay'een namni lakkuudha yoo jedhuun auzu billaahi hin fedhu ani, maali hin ta'u, ani akkas hin ta'u maali jedha. Situ itti yaada. Rizqii isaanii situ harkaa qaba. Kitaaba isaanii situ harkaa qaba. Barbaaddee Isa. fuudha. Baga nagaa dhufte. Wallaahi, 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 yoo argame. Aman. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedheera. Nama garaagarummaa namni qabu hin jiru. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Nagaa qabdanii? Aman, Rabbiin si haa guddisu, maashaallah, si haa guddatanii, numa maraafuu haa guddatanii. Amiin, amiin, Ani immoo inshallah. nama akkana dhalate, baay'een dhalanne malee lamaan dhaladhe. Lama ta'eetiin dhaladhe kamara wajjin. Maashaallah, Rabbiin haa kennu, anaallee asumaan du'aa hin godhi. Amiin, amiin, amiin. Inshallah, sillee rabbi si haa waffaqu akkuma kan keetii. Rabbiin si haa guddisu, wallahi, maashaallah, Rabbi si haa guddisu. Hin qoodamtanii. Amiin, amiin, amiin. Shaniin argine, maatii keessaa namni sadi argatee hin jira. Abboo, Rabbi si haa guddisu. Amiin, amiin, inshallah. Qoodama. Lama moo nama lama Warri moo. dhiiraa gara haadhaa deema jedhanii si gattee kutteerti haadha biraa fi intalatu abbaa jaalata. Kunoo tunni waan waan qabdi tunana ijjeefataa jirti. Baba. Isaan lakkuu dhalatte. Inni lakkuu dhaladhe shamara wajjin. Masha Allah, tabarakallah. Ila har'a dubbii afaanii si baate dhoksitee teessee teessee. Amma yoo Wallahi adda baay'ina baate. Yoo isaan waame lakkichi. Sanyiin lakkuu ka barbaadamu barbaadaa kun hunda jettanii miti. Akkasi. Warri lakkuu Akkasiin barbaade kulli boronaa. keenya yoo rabbiin ilmoo faamii qabu rabbi nurraa haa baasu. Kan nurraa baase ammoo ilmoo barakaa qabu rabbi nu haa godhu. Hundumti keenya yoo yaani oma toltuu feena. Rabbi waan toltuu malee waan badduu nurraa haa qabu. Galatoon hundi keessanii, wallaahi, gana babbaduu kiyyaaf illee dhiifama. Akka hin banne na gootan garuu har'a. Wallahi yeroo baay'ee ani si yaafataa oola, garuu ani siifan dhuftee as baate. Situ surprise nu godhe har'a. Ammatti amma dhuftee si ilaala bar. Baga nagaan dhufte abboo, hin badiniti. Kottu yeroo tokko tokko mul'atu wanti tokkoyyuu miira keessa isin galchiin isinitti hin dhaga'amini firii ta'a jiraadhaa. Yoo isaan daggala naanna'anii isinii wajjin ta'an Oromoon illee isin wajjin naanna'ee ta'uu fedha beekaa. Inshaallah dhugaadha wallahi laan waan akkasii illee ani waan koomantii fi maalii waliin miira keessa illee hin seenu. Yeroo baay'ee illee miidiyaa irra illee baay'ee hin dhufu. Haa ta'uuti ammoo namoonni tokko tokko miira keessa nama galchanii koomantii ilaaltee miira keessa seenuun waan hin taane. Ulfaadhaa irra turee jira, chaarjiin kiyya illee na jalaa cufachuu jira. Amma gaarra kaanii riskii illee barbaadata kunoo isaan kanneen gabba'uun kennan oolu noonu. Rabbi riskii bareedu. Ani waan takka sitti ma Hussein. Halo. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Namni asirraa kun nama mara jedha. Ani gaafii qabu. Haadha keenya, assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sii kenna kalaas. Gaafii kiyya narraa fuutan immoo warra ijoollee lamaan qabu kanneen irraa jechuudha. Nu moo eenyuun gaafataa jirta? Amaan bahee jira. Ka maayikii qabate kana bira taa'u kanallee jechuudha. La la la. Gaafa dhuma. Oh mama.